Ashamaa hordoftootaaf kabajamtoota maatii ifa jireenyaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaa kootti, galata Waaqayyo. Isinis baga nagaa naaf taatanii, anis nagaa kootti, gooftaaf galanni haa ta'u isiniin jedha. Har'ammoo mana kanan dhufe jechuudha, waan ta'e barbaadan dhufe, garuu isaan immoo waanuma ta'eefuu harka sirraa barbaannaa naan jedhanii. Ani immoo waanuma harka isaanirraa barbaadan kana gochuudhaaf jedhee tanani waanuma xiqqoo ishee haasa'uudhaaf jedhee asirra dhufe. Mee hordoftoonni maatii ifa jireenyaa, isin nagaa keessani kaafayyuma keessani nagaadha miti jirtuu? Fayyaadha, baganaa jiraattan, bagaarra geessan isiniin jedha. Har'a keessumminnatii mana kana dhufne barbaaddamneeti waan ta'eef, kanaaf isin nagaa keessani miti, fayyuma keessani ka baganuu jiraattan, bagaarra geessan isiniin jedha. Asumaan illee nu baraa isiniin jenna, maqaan keenya argan wallaalleedha, asumaan nu baraa isiniin jennee jirra. Na akkasii uummata fiqiree, uummata jaalalaa isiniin jedha. Asuma maatii ta'uuf hin dagatin. Obboleettii keenya kana jajjabeessa, obboleettii keenya qaalii baay'ee nama jajjabeessite, akkasumas illee ibsuu hin danda'u jechuudha. Obboleetti kana baay'ee qaxaleedha. Kanaaf immoo isin immoo subscribe, like gochuudhaan ishee bukkee dhaabadhaa, yaada qabdanillee comment jala kaa'aaf isiniin jedha. Eegaltu oo, mee akkam, naguma keetii jira? Dhugaa nagaa koota, takkaan fayyuma keetii nagaadhaanis nagaa kooti. Mee oluma seeni kaa, maaliif bakkee dhaabatte ree? Giiftii koo, oluma seeni. Waan ta'eef asi barbaadeeyyuu ture, mee aniyyuu si barbaadee tanan jira waan ta'eef ariifadhu tokkottu kaa maaloo. Lakki, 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 ani bakka ta'e deemuufan jira. Giiftii koo, lakki, si barbaade, dhimma guddaaf as si barbaade bannaati, dhimma aajaa guddaa isaatiif jechuudha. Kaleessa beektaa bakka ta'e dhaqee tanan achi deemee tananii bakka ta'e oolee achumaan galee, galgala hoggaan galu intala koo dhiisi ka harmeef abbaa ennatti ka'anii luka koo jala na caccabsanii, har'a kinoo deemuudhuma dadhabeetumaan kinoo akkasitti taa'ee jira. Maal jettaati giiftii koo? Mee dhugaa jedhi, mee si caccabsanii? Ayyii. Een galgala tap tap gootaa, guyyaan tap tapiidha jedhani, kanumatti maatiinis dhukkee sirraa kaasanii ree giiftii too? Lakki, mee tap tap otoo hin taane, beektaa, waan ajaa'ibaatu jira jechuudha. Waan ajaa'ibaa tokkotu jira asirra, isuma kanaaf jedhee tananii fataa janaa jedheetuma utuma achirraa tap tap godhu abbaan na argee bakka galgala laa dhukkee narraa kaase. Dhugaa jettaa intaloo? Baay'uma siree beeree. Maali dhiisime, maaloo dhiisi, sirma ishii na caccabseere, caccabseetuma lafa na kaa'e. Ilaamee akka gootu yeroo isaan hin jirre silkii xaqqabame jana soggaa ta'ee, yeroo isaa si bira hin jirre yoo ta'e malee, akkasumatti zim jettee sanuma fillafiitti teessee nu wajjin fillafiituma isaanii teessee tap tap hin godhinati. Maal intala koo, galgalli ganamni TikTok, ganamni TikTok siin jedhu isaan okkoome, anamti hin jedhu, birrumaa eessaa fuutee bittaa kaardii? Yoo isaan mi'achi ol ba'ii waan ta'e fidinaan jedhan, beektaa, keessaa hambifadhee tanani dooraala mo'ichaa waama silaan Itoophiyaadha. Birrii keessaa hambifadhee tananii xiqquma xiqqoo isheetti hambifadhee yeroo kaardii barbaadu bitadha beektaa. Dhugaa jedhimee intaame kun mee haraama hin hatte jechuudha, maatii kee hatte. Kanaafiyyuu maatii kee waan hatteef kun ikkoo annadha waan ta'eef dhiisi, waan akkasii siin fayyadu. Lakki, kun hanna otoo hin taane, beektaa, silaa isaan as kennaa yoo jenneen tole jedhanii yoo hin kennani kanumaa jenneetuma maal goonare. Lakki giiftii kiyyaa, ani isaan jalaa waanuma tokkollee fudhadhee sin beeku, hambifadhee sin beeku. Waanuma xiqqoo ishee hoggaan arge bakka isaanuma kadhadheetuma naa kennaa jedhaan malee waan isaan bitinaan jedhan irraa hambifadhee hin beeku ani. Gowwaa, ati gowwaadha kaa. Yoo isaan waan ta'e barbaree biti siin jedhan keessaa hambifattee, shiroo bitee siin jedhan keessaa hambifattee, garuu immoo waan maayirran ollitti hambifattaa misayyuu, otoo kophee bitattee, otoo qamisii takka bitattee illee, otoo ittiin fataa jettee, eeyyee, waan mul'ataadha, rakkoon qabu in mul'ata. Silaa hammamee kaarditti jettee fixxa, kaardii yeroo TikTok seente fixxe keessa. Facebook yoo seente fixxe keessa, waanuma ajaa hin qabnetti birrii maatii kee fixaa jirtaati. Giiftii koo, ani si wajjin hiriyyummaa keetiyyuu hin barbaadu. Hiriyyaa maatii jala hambifadhu uffadhu namaan jedhu kana ani hin fedhu, haadha koo, hin fedhu, hin fedhu. Yoo sirratte sirradhu. In sirradhu yoo ta'e jette immoo ani har'aan kaasee goddanyummatii keetu dhiisee jira. Sila kanaafiyyuu na dhiisi. Hoo na dhiiste wayya giifti tiyya. Kuni silkiin kun ikkoo birrii meeqa nyaachaa jira. Galgalli birrii 50, ganamni birrii 50, guyyaan akkasitti ati kaa dhiisi waan maatii fidii kottu siin jedhan dhiiste kaarduma bittee galta jechuudha bee giiftii kiyya. Anumti waamti kee kun na dhibee jira, akkam si godharee? Akkamuma yoo si godhe wayyaree giiftii koo? Ilaa amma mee aniyyuu otuma siin jedhuu mee mandara tuktukii seenee tanan jira kinoo. Wii otuma sitti haasa'u kinoo aniyyuu zuuratii deemeen jira. Zuuratii deemee achi turee tanan dhufe, mee qoyi maaltu jira laata har'a? Wanti jiru maaltu jira? Wanti haaraan jira laata? Wanti haaraan tokko yoo jiraate malee ani tuktukiidha jedhee birrii kiyyan baasu. Wayinee wayinee wayinee, waan ajaa'ibaatu jira bee. Wanta ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. Ee balaan buute. Ee balaan buute ani hin jedhu. Ayii waan baay'eetu nu darbe irraa anchi. Ani kaardiin guunne, meereefu kinoo kaardii guuteeyyuu argaa jira. Waan baay'eetu nu darbe, ana na darbe, siinillee maal si darbaa miti, ana na darbe, waan baay'ee na darbe. Na darbeeree na darbe yaa giiftii tiyya. Wayinee waan ajaa'ibaatu jira, waan ajaa'ibaa tokkotu jira beektaa asirra. Wantoota ajaa'iba ajaa'iba jetta giiftii tiyya. Maal jette? Kana hundumaa laalatuma oolte ati giiftii. Kana hundumayyuu hojiin hojjanne jechuudha ka warra keetiif har'a. Galgala hoggaa abbaan kee dhufe maal itti kennuuf hiree intala koo silaa homaa hojjattee saneenni? Akkamuma godharee abbaan kee yeroo dhufe agabuu isaa bulaaree ati tiktokirra oolte. Wayinee wayinee wayinee, ijoollee bara kana. Ayi tiktokiin kunis egaa dhufe ijoollee nu jalaa balleeche. Inuma balleeche akka ijaa. Akkuma ijaa balleesse. Hin badaniire hin badanii. Wayinee gudii dhabe gudii dhabe. Wayinee balaachoo wayinee balaachoo wayinee balaachoo. Innaamee amma aniyyuu si hojjuma si wajjin haasa'uu achi deemee tananii ijji koo kinoo achuma na oolte amma naa dhufte. Akka miree giiftii kiyya, bakka an amma beektaa isa cufuudhaaf hin deemayyuudha. Feesbuukii jettamoo tiktokii jettamoo siruma ishiituu ofirraa ofi godhee ofirraa cuccufuu barbaadeyyuudha. Cuccufuun barbaade, bakka naagamee jira. Maaloo haadha koo, galgala kaardiitti guutee yoggaan bule ganama hoggaan ka'u keessan jiru. Maal akka keessaa fudhatu hin beeku. Idaan qabamoo teekinooti yeroon bitadhee ishii gurratti qabadhee aloo wayyee bareedaa koo akkamii yoon jedheen naga'a, maaltu tiktokii gubbaarra na oolche? Dhugaa jetteeme, dhugaa keette giiftii koo, tiktokii irra maal goonaa miti? Ishuma xiqqoo sana bitannee kinoo eloo nuuf haa jettu bicha, sagalee nu biraan haa geessu bicha. Sagalee nu biraan geenyaan maal barbaannaree? Sagalee yoo nu biraan geesse kanaan achitti wanti nuti barbaanne tokko hin jiru giiftii koo. Sila kanaafiyyuu sagaleedhuma kan nu biraan ga'u barbaanna. Amma mee anin jedhu silaa mana dargaggeettidhaati achi deemteen hojjettu kanuma harka warra keetii eeddu as teesse. Maaloo dhiisi mee, maaloo dhiisi giiftii koo, ati immoo istirfiin isaan bira teessee itti natti tuttuqaa jirta. Duraanuyyuu isaan deemteen hojjettu jedhanii kinoo marrimmaan kun guggubaa jiru, halkan akkaanis naan jechaa jiru, ati immoo tirfiin siruma isheetu immoo itti na guggubaa.